Iski kau kesi bonalte. Anak kau dah kan? Kamera maning kan jadi saya sedikit tabaran ni. Kalau udah beda lah. Tortin malam. Ada kita tesui. Kumaaf dhibba furnaan jedheetu natti kenne jechuudha. Barbareen beeka akka ta'e hin beeku, jiruun beeka akka ta'e hin beeku garuu waan እናንተ ገና ቶኒ ቪዲዮ ከነላሉ ኮልፍ ነቀቤ አንከኒን ጀዱ ረፌ ከኤን ጀቹዳ ቫዝሊኒ ፋዲ በደ ረፌ ከኤ ከም ቪዲዮ ከና ባየ ነገረመ ጀቹዳ እንደ ጅራኔ ሰደቅ እንጀ ጋፈ ልኩን ቀለሙ ጅራን እንጅሩ morma kutaa keessa hin jiru kuna namni morma qale nama biraatti laaftaniitu jira miti mormannaa qabee kutu argitaniitu daabboon kunoo dhufee namni dubbisuu dhufee moo maal jette namni dubbisuu dhufeette daabboon yeroo muramu argitaniitu qoy kanan jedhu soddaan dhufee jette soddaanuu YouTube irratti as bahee jiraan maa dhokate jiraan maa dhokate YouTube kan shirattoo jiraanoo mul'ata oola surprise jedhame viidiyoo waraabamaa oola amma soddaan dhufna jiraan maa dhokate isheeni maatii kottee meeraan jenne wayi soddaa jechuun bari obboleettii ishii fuudhamne maatii keessa obboleettiin tokko miti heerumteen jenne finfinneetti obboleessi ishii video sagaf dura harmee shifaana waraabde finfinneetti moo heerumteetti jenneen tayyib erga finfinneetti heerumte jiraan maa dhokate ummata kana hundumarra beetasaba saamo maalidha jarri maatii isaa jechuudha gama maatii isaatiin miti maatii isaa keessa maa dhokate namichi surprise dhadhee dambal jechaa sheefaana olii gadi deddeemu kan akka walii lama wal fakkaattonni lamaan he jaanii olii gaddeemaa ture yeroo darbe amma soddaan dhufnaa maa dhokatan maa ariite mana keessa maa balleessite maaliif dhabame guyyaa hamma kana viidiyoon gadhiifamu jiraan guyyaa tokko as bee hin mul'anne maaliif moo dhoskitee faana jiraatti dhoskaadhaan faana jiraatti si jammar isheen ko waan danda'amtu sanatti fakkaatina YouTube garaa irratti gadhiisti war isa waa'ee jira kana YouTube isa haadha kootu biratti gadhiisti isa nagaa isa amala qabeetti isa nama gargaartu isa nama deeggartu immoo sittiinaa irratti gadhiisti amma gabeeta saba yookaan faamilii YouTube sabanteef soddaashii manaamin warra kana bilookii gootetti isin amma si arga maal goota si argatamne bilookii goggotetti hunda ummata isaanii hunda isaaniiyyuu bilookiidhaan achi gaayaasteetti jechuudha ishee jechuun hundanda'amtu lafa jala deemtii ani garuu nan shakka bara jiraatti waa gooteedhe jiraan lafaa kee hirirri hin jenne akkanatti erga isheen dhufte hirir jedha malee dura hiririyyuu hin jenne anatti jechuudha jira waan ta'e gootetti haa ta'u malee immoo maaliif immoo na fuudheen jenne ishee ana raaman dalagu humaan dalagu hin jenne na fuudheeran jenne maa dhoskite maa hillim gooteerra teesse garuu nagaan siniifa tokko hinjoonto kaabaa jantoota afaan kun haxaxama waa'ee isaanii naan dubbadhu innaa kan seeraan haasaa waa'ee isaanii naan dubbadhu garuu nagaa mayyuu sin gaafachuu way na hubattu jedhee yaada nagaan siniifa ta'uu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa nagaa kiyya galata waaqaa ta'uu baga jiraattan bagarra geessanii isheen jechuudha baay'ee tokko nama ajaa'ibdi baay'eedhuma tokko nama ajaa'ibdi jechuudha muudii isheen ittiin deemtu amma jira fuutee dhabama gooteetti jirani maaliif nyaata dhugaatii keettiin argan moo jarri kuni amantaan isaanii gargar waan ta'eef kan namni biraa qaleef si jamara amantaan isaanii garagara duruma beektu jiraan kiristaana ishee musliima jiraan isaanii qaluu hin danda'u maatiin ishee musliimadha akkuma sin beektan akkuma ni beeku maatiin ishee musliimadha
soddaan ishii warri dhufan musliimadha. So jiraan qaluufillee hin danda'u. Qaluufillee hin danda'u, nyaachuullee hin danda'u. Maal balaa qiyaamaan akkasii qiyaamaa maqaa diroo beekamaani kun dhaabbitti gubannaa. Isheen gubannaa inni gubannaa rakkoo. Daabboolleen baarraku jedhamu maanne afaan Amaariffadha baarraku. Daabboolleen muruufii hin danda'u. Bas maam jedhee muree nyaatan ishii xayyib. Jartiin kun maalidha wal fuutee maalidha isaan maalidha maani fuudhaa heerumna akkasii. Hiriiririiriri maani kun yoo abaarsaa malee kun nagaa hidhattu sin yoo abaaramuu ta'e malee yoo waan taanii wayii ta'e malee maaltu argamas keessatti ni yaaddu. Nama wal fakkaatu illee waliin fuudhu. Isheen illee nama ishee fakkaatu yoo heerumuu ta'e nama ishee fakkaatu illee jaarsuma namaa hatuu yoo ta'e illee jaarsuma namaa kan amantaa ishee yoo ta'e hinattu. Inni yoo deeme niitii namaa yoo ta'es niitii namaa kan ta'e kiristaana biraan deema. Isheen jaarsa namaa yoo ta'e jaarsuma namaa kan amantaa ishee fakkaatu musliima hinattu sila hattuudha. Sila hatte. Sila ija nama keessaa fuutu guyyaa deemtuudha. Fuutu ija nama keessaa fuuti sanuu isheetti caalee waan isheen jettu. Isheetti caalee lelelelelele jetti sanuu hiriiririiri. Gabaa softummoo sireessa. Nama guddaa qomna gareenyaa fakkaatti. Ayyay unkaan nama gargaaru miti uummata Itoophiyaa kana hunduma gargaartee waan gooteyyuu si milkaa'u abadan. Si milkaa'u. Umaa jechuudha. Maayifi gaa'ela kiyya kan diigessidha. Ijoollee kiyya abbaa malee kan hambisaa jiru sidha. Anallee gaa'ela kiyya kan diigessidha. Si galeera. Kanaaf humaa tokko naman gargaara naman deeggaraa inni jettuun zabat. Ammati nama tokko ajjeeste nama tokko fayyisu jechuudha. Maani kun amma nama tokko ajjeesanii nama tokko nan fayyisanii olii gayyoo fiigan amma maani faayidaansa hiika maalika. Nama tokko gargaaruu dhiisurra nama tokko ajjeesuu nama sana sin ajjeesin nama sin gargaariin bakka nagaadhuma keetti jiraadhu. Boqonnaa sammuullee argattaa jechuudha. Jiraan keessanii mana sana hin jiru. Osoo mana sana jiraateeti haasaa keessatti mul'ata. Jara faana soddaan keenya dhufan jedha. Wal bara wal barsiisti. Kunoo baraa dhugaan jirtu kanadha. Jira mana sana keessa eessa akka dhaqeeyyuu hin beekan. Oskanii wal faana jiraatu natti fakkaata. Miidiyaa irratti isaanitti ni godhan ana aarsuufi. Yeroo maatii ta'uun oskama. Yeroo obboleettiin dhuftuun oskama. Yeroo maatiin oskama. Wayi maanu sobdire ani haadha kootti maatii kootti warra kootti iyyuu himeera ni kana gorateeran jenne qaba jalqaba. Ana meeqan dubbadha waan akkasii. Jira akkam jeenni kaashee godhata inni hin beeku. Kiristaana bar jiraan akkoo. Nan golfa maalan godha deebi'ata maalan godha yeroo hundumaa booyeen dadhabaare ishii akaayitoodhani otomaa maayette ituma gubannu kolfinaa jetteedhani akaayin isa xaxaxaxa jettu isuma ituma gubannu kolfinaa ittanis maalan godha reesh keessi kiyya gubataadha baay'ee kolfa aariin kolfes ta'uu danda'a nama kolfe hundumaa gammadee miti nama ilkaansa agarsiise hunduu gammadaa miti kun beekamaadha. Nah, ani video shi naglaalanan arga garuu humaan jenneen ila taa'ee makee na eegeen dhabe yookaan asin jiru asillee hin dhufne ana birallee hin dhufu nallee hin dubbisu nattillee hin dawwalu achiimmoo barbaadeen dhabe achiimmoo video irratti hin mul'atu. Isheenillee waa isaa hin dubbattu. YouTube isa kana tsat gootee cuftee keessee sahaadha kootuu bi amma isaan faana jirti maatii faana jirti obboleettii ishii faana jirti soddaa faana jirti sahaadha kootuu bi tsat gootee deactive gootee yuuti moo maanni logaawti gootee moo maanni wansa YouTube inna hordoftoota kiyyaa ana wanti sana galuu dinnaan barbaadee dhamnaan ilaalee dhamnaanan yaa anis bariyyoon achitti arge
waan tokko mirkaneeffachaan deema. Anillee itti yaadatu xumuraan deema waan ta'eef bar kanan achi keessatti eege nan eege erga gaafa isaanii diggisii kana jammaranii nan eega abadan aburaan jira addoo sana hin achi keessa hin jiru viidiyoo keessa hin jiru ta'e dhoskaniitu ta'e isheetu dhoskete amma isaan deemanitti dhufiin jette ta'e I don't know an hin beeku geemii isaanii jechuudha. Garuu dhuguma erga heerumteetti ta'e namni kun YouTube irra oolu wajjin kaaffee reestooraantii deemaa oolanii har'a akkamitti dhokate har'a akkamitti achi keessaa dhaban maaliifis dhaban maal jettanis ani hin beeku waan isaan hojjetan hin beeku gaaffii natti taanaan viidiyoo kana dalage malee sarara viidiyoo isaanii irra dalaguun barbaanne kan maatii ishii ilaallatu irraa dalaguun barbaanne kan soddaa ishiis irraa dalaguun barbaanne garuu gaaffii dhuma natti ta'e ila gaaffii gurguddaa natti taanaanani akkanatti taasise. Anyways viidiyoo koo hin ilaalti waan ta'eef jira iddoo jiru gaan beekte yaada dootti oskite iddoo keesse qoomsaaxinii keessa keessatti hin beeku fayyaadhuma isaa keessatti